guyyaan kun guyyaa seena qabeessatti isaanuu qabamu taariikhni isaallee naanuu qabamu ka amma duraatis hin jiru jechuudha miti kunis isarraa tokko ennee yoonii fi jiraatellee haa qabannu jee kan akkana nu garsiise galanni rabbiif haa ga'u alhamdulillah jechuudhaan barbaade durarratti taakka namuu bakka jirtanitti if keessatti illee taatu alhamdulillah jaa kanatti aansuudhaan namni nin dura jalqabuuni obboleessa keenya murtii guutoo guyyaan sargii isaa nutis ka Finfinnee jirus bakka jirru amri adda addaa irrallee walgahii gurguddoo keessallee jirru yeroodha obboleeyyan akkasii yaansan hedduu gammannee fi asumaan haqa islaamaa irraa guunna baarakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakumaa fi khairini inumaatu sagantaan irraa akka fakkaatutti tasaaf fakkaatee bultii islaamaa jettimas berga waan gari rabbiin qadarumaanii waliif fida ballamanii waliif fidan fakkaatti amiin ji obboleessa keenya murtii guutoon baana ajaa'ibatiin amiin jira wallahi guyyaa tokko asii ganda tokko dhaqeetiin yeroodhaan dhaqee ummanni san qophiin qaban turan qophiin qaban qubaas hin qaban turan isaanumaa laata keessummaadhaan nu dhufe simannaa akkami goona jedhu namni lama guyyaa san bakka sanitti du'ee warra biyya alaati ganda du'anii taaziyaa jechaa walitti dhufanii anis sabriyattaan janii bakka san nageessanii achumaan simannaa godhanii illaa wanni garii maaliif yoo nama ala jiruuti simannumaa fi namni dillisa walitti dhufeef ta'an ammoo ballama maleedha quban qaban waan hin jiru akkasii hajjii fi hajaa rabbiin namarraa guuta nutis teetiifillee ta'uu baannu hajaan tanuma murtii guutoo taate tiyya jii qabadhuu siin jechuu barbaade baran takka jaa akka fadhan rabbi namaa godhagaa mata duree keenyaa waa'ee bultii islaamaa isaa dhiyoo tana waa'ee bultii islaamaa gaggeesse kan warri irra hirmaate ustaazoonni as keessa jiru wanni jirtu irra deebinee baarakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakumaa fi khairin sixootaa janga hadiyyaa nama fuudheef kan namtu tan hin dulloomne tan tuni abooha abbootii teenyaa jichaa ture tabiraati jijjiiraadhaan taane amma suuratul faatihaan tun bar salaata keessatti namni tokko yoonii fi aboo durii as faatihaadhaas qaraa'atuma jirra mee faatihaa tana niin jijjiiroo jee bar salaata irraa hiikatta maaliif hin dulloomtu qa baarakallahu lakaanis kannaan nama fuudheef kannanii hin dulloomtu bakka sanii isii faayattee tabiraatti fidda malee ta isiirra caaltu ta isii dhiiftee bakka biraa irraa fiddu hin jirtu waan taateef tanaan jechuu barbaade isiin jechaa lama gama biraatiin sadaffaa irratti obboleessa keenya ustaaz Abu Sabraddiin iji hamaa rabbi sirraa haa eegu sirraa haa qabu maasha Allah sirraa jenne isinillee maasha Allah irraa ja'a minbara keenya mataa keenya kan nama walitti qabu wanni kun isa yaachisu nu jala deemee akka waan wa'ada maali deeyni nama gaafatu akka waan laaceelloo mataa isaa akka waan dhuunfaa isaa kanatti yoo ati jalaa bilbiluu baatte sagalee boo'ichaatiin sii kaayee yoo jalaa kaasuu dadhabdi obboleessa waan akkanaatiif hin deema rabbi sodaadha hawaasni hunduma qaba ji'ee akkasi keessa gabbu'ee qabee dirqiidhaan akka waan yeroo as jirru nu fideeti namni nama bira jiru masri taa'ee akka waan osoonii fi wal bira jirru akka waan as jiruutti hirkisee nu fide nama akkanaa kana qabaachuudha gaariidha ijaama obboleessa keenya nurraa sirraa nu haa eegu bakka waan siyaachisu immoo tasiyaachisu tan gubbaa ta keessaa tan maatii tan waatii ta beenuu fi tan beene ta addunyaa akiraa rabbi sirraa haa qabuun siin jaa waan namaa sa'an tolle
kanatti aansuudhaan obboleeyyan keenya warreen tarree akkana galtan keessaa kaniin tursuunii barbaadu obboleessa keenya Ustaas Ramadaan Aliyyii Samoo ila Abbu Sadiittiin ichi isinii guuta bara meeqa addaan bannee har'a asirratti illee wal arguu keenyaaf hedduu gammachuu guddoodhaan qaba isaan jalqabee akkasumatti warri asirra jirtan guutuun keessan anis maqaan an dhoyne osoo hin ta'initti kajala jirtan ka gubbaa jirtan Sheekh Mikaa'il gaa warra wajjiniin har'a qindii taanee achirra beeksisnee keenya dabreen isaan jalqabee hundi keessan irra deebi'ee mee salaamtaa oowwituu irra isinin ja'a assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu salaamtaa hin quufamne salaamtaa namarran kunne salaamtaa nuu jijjiirillee tabiraatillee hin qabneen isinin jechuu barbaadi kanatti aansuudhaan duuba hawaasa keenya kargama mata duree teenyaa guuniif hin deebu eegaan ammana jeebooda arra mata dureen kuni mata duree yaachisaadhaasi mata duree barbaachisaadhaasi dhugumaan waan kana haadha abbaadhaan itti yaaddaa'uu qaba bultii islaamaa akkuma haadha abbaan itti yaaddaa'uu qaban beeytoonni islaamaa itti yaaduu qaban akkasuma ammas imaamota dura bu'oonni akkasuma dhaabbileen adda addaa waan kanarraa yaaddaa'uu qabdi irraa haasa'uu qabdi falowlaahaa silaa wanni san jiraachuu baattee nuti bakka tan hin jiraannu bultii islaamaa saniin nuti argamne rabbiin godhini ka bultii islaamaatiin malatti argame yoo jiraate immoo mataa isaa qabatee jiraata malee hamma jiraatu ilmoo haraam janiin ilmoo diqaalaadhaa jedhaniin mataa isaa qabatee jiraata malee gammachuudhaan hin jiraatu uumamee illee yoo nifi jiraate jireenya namaa gadi jiraata jechuudha wanni sababa isiitiin abaluu jedhamee namni maqaan akkasitti dhawamuu dandiheen waan arra irraa haasa'uudha jirru tana waan tana duuba faqad awla al-islaamu laha ahammiyatan kabiira wa ahammiyatan cudma laa tucaddu wa laa tuxsaru barbaachisummaan siidha lakkooysan qabdu hanganaa hangasii hin beekamtu islaamummaan xiyyeeffannaa isiidhaa kanne ta duraan duraati hawaasni addunyaarraa jiru kun beena muslimiihim wa kaafiriihim karabbitti amanee fi karabbitti hin amaninis aadaan haa wal dhabduu malee amantiin haa wal dhabduu malee namni hundi wal qunnamtii seera siidhaa godhateetuma seera amantii keessa fudhatama qabu islaamummaa bira fudhatama qabu haa taatu seera islaamummaa bira fudhatama hin qabne haa taatu sanii walit dhufeetuma walirraa hora islaamummaan xiyyeeffannaa kan nuufii keessa warri akka shari'aa islaamaatiin alatti odoonii fi kufrummaarra jiranii jaahiliyyaa keessatti akka aadaa isaanii san keessa fuudha jedhamu warra walit dhufe guyyaadha amane nikaan san hin taane fuuni san hin taane irra deebinan jettuun shari'aan islaamaa barbaachisummaa waan tanaa namni amantiidhaan duratti dilli sahaabaadhaa san nikaan akka hadiisa bukaarii keessa jirutti nikaa gosa meeqaa jira ka shari'aan hayyamte immoo kan islaamummaadhaa kan nikaa sii godhe jenii maalii irratti qeebaladhe jedhan kana maleedha gosti hedduun jira ka shari'aan darbite laakiin dilli sahaabootaa san warra amane san keessaa kun nikaa kaanii walit dhufe nikaa akkam faadhaa jira nikaa intalti gaafa heerumuu haate hulaa siidhaa bantee abaluun amata kana heerumuuf heetee jettee beeksisa dabarsitee namni kunis wajjin ida'amee kunis itti ida'amee kunis yeroo itti ida'ame booda namni san nama hedduun hogguutti ida'ame booda nama san walitti qabaa gosaan jettee ani kanaan irraa naatehee jettiin jechuudha. Nikaa faasiqummaadhaatii beekadhu kana malee kan akkanaatii jira hedduun
warra san hunda walit dhufe islaamummaan duratti islaamummaan hoggaanee fi dhufte isin warra akkasi walit dhufeetiin kan keessan san hin taane irra deebi'aan jenneen tuni maal jechu islaamummaa waa'ee bultii islaamaa xiyyeeffannoo kannitee fi abba jallisee duraan naqe bishaan abba gartee diriirsee duraan naqe akkuma isaatitti haa ta'uu jettee islaamummaan akkasitti dhiifte. Obboleeyyan kiyya arra duuba waan diimaa fi adiin Awurooppaa, Eeshiyaa wanni addunyaa tanarra jiru hundi wal fuudhee wajjiniin jiraatu keessa odoo islaamummaan qananii isaa himtee mallawwa min aayaatihi mallattoo tokkummaa rabbiirraahi lubbuma teessan irraa nama isin wajjiniin jiraattan nama gartee gantokkee keessan nama bultii wajjiniin ooftan isinii uumuun jaalala gartee isin jidduudhatti uumuun jaalala isin jidduudha godhuun jee osooniif rabbiin akkana quraana keessatti dubbatee jiru bultii islaamaa keessatti hanga bultii biraarraa dhageessu fashala bultii islaamaa keessatti dhageessa duuba. هذا هو النقطة التي تهم المسلم واني مسلم ياتشسوك أبو أرثنا يجو واني ركوته تنا يجو تن روغ سيداتين خراء سيداتين إسلام ما نتلين الرب سيزاج الركوان إسلام من تيجيفن نو بولتي تنيان كنني أكوان إسلام من إرنا بكتنا كيسه قواعد يدو كيسه شريان إسلاما odoo bultii walitti hin dhufin dura seera keesse taakkana jaa eega walit dhufte seera keesse kanegaya kayaroo wal dhabanii seera keesse odoo walitti hin dhufin shari'aan islaamaa dura yoo neefi namni tokko intala takka jaaladhe je agartee jaallal nabiin sallallahu alaihi wasallam anadharta ilayha laaltee siitaatee ja'an jechuu akkana jechuun akka booda akkanan seene ani kaanin sahiniin namudate namni hin jenneefi tazawwajul waluuda alwaduuda lallal ta isinii hortu ta isin jaalattu fuudha je'e islaamummaan xiyyeeffannaa kanniti xiyyeeffannaa kannite waan idhaan duratti jechu bultii walit dhufuudhaan duratti dura walaa tugri'u fatayaatikum alal bighaa'i in aradna tahassunan badii irratti isin dirqina akkasuma ammas ilmoo teessanis jaalala siidhaatiin malee hin dirqina hadiisa keessatti ani abbaan kiyya namaan hin feeneef na kanne hoggaaniif intalti jetteen nabii dhuftee sallallahu alaihi wasallam nabii maal ja'an feetu hojjetaa dandeessa feetu ni kaasan baaxila gootee faqsiif irraa godhuu dandeessa ja'an jechuu islaamummaan odoonee fi dura walitti hin dhufneen duratti seera laba keessee takka eega walit dhuftees haqa abbaa manaa qopheessu goote haqa haadha manaa qopheessu goote haqa isaan lamaan waliin qaban goote jechuu irra guddaan haqaa keeysarra jiru khayrukum li ahlihi irra caalaan keessan nama warra isaatiif irra caalaadhaati nama mana keessaa gefaarsanii malee nama alaa faarsanii miti nama haati manaa dhugaadha jettee itti qabduufi malee nama manaa immoo abaaramaadha ka manaa jibban ka manaa jibbamaadha ka ala faarfamaadhaati miti jettee shari'aan islaamaa achirra eegalte jechu rahmata godhaa mana keessan keessatti jettee dubbatte jechu mana keessan keessatti bakkirraa geffaarfamtan bakkirraa filatamtan eeysette mana keessan keessatteeti shari'aan islaamaa dura isa gorsite jechu akkasumatti immaas gama dubartiidhaa hoggaaniif dhuftu as deebite jechu shari'aan islaamaa maal jetteen intalti takka guunii fi salaata shanan siidhaa salaat rabbii siidhaa gabbartee akkasumatti immaas
قالي أبا من سيدا قوته دخلت الجنة جنة سنت جينت إسيدا زكست شريان إسلاما خرا سيدا تينس غرسة برستيف جيتشو إيغا بلتي جارم بودا قاچ الفا مخانا خنتيف خنا قفا ميغا الحقوق الزوجية الذي يخص الزوجة لا يعد ولا يحصى الرقود دانسا خنا أبا منا قفا لالتو وان ددو خيزت أكسو مماس وان إسا لالتو خيزت هذا منا خبا جودان تفتشو ربودان تقيسو ربودان hanga danda'u keessatti akkas dirqama isaa ba'u shari'aan islaamaa dirqama goote akkasuma ammas gama siidhaa yoo nefi deebine akkas shari'aan islaamaa dirqama isiirra goote kana malee gaa ilmi namaa ka jiru arrabninii fi ilkeen wal dhawa hayyuudhaatiitu abaluu fi abaluu waa wal jaalatanii yennaan takkaa wal lolanii ji'ee gaafate jen namarraa namni osoo neefi walin takkaa walin lolin wal jaalatan jechuun numaa dandeemu namni guyyaadha wal lole akka gubbaa kana wal harku keessaas wal harka jechuu hammam takka fagoodha hammam takka dhihoodha eenyu waa gaddiddigaa eenyu akka gartee haqqi saadhaati waa gaddarbaa eenyu haftee beekaa shari'aan islaamaatii fi akkasuma ammaas hayyoonninis wanni isaan dura irratti lafa sii kaayan hoggaanii fi khilaafni dhufeefis akkasuma bu'uura kaayan jechuu hagizee nageeyaa bar isiinis nageeya inninis nageeya tuni galata walii galchuu wajji jiraachuma takka jaamti jechuu jabduun hogguunii fi khilaafni dhufe jechuu talbiis ibilis keessatti ibnul joowziin fidee akkini jee hadiisa fideeti إن للشياطين